فداك أبي وأمي يا رسول الله، فداك أبي وأمي يا حبيب الله، نفديك بأرواحنا وأموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا، فداك أبي وأمي يا رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسوله، حقا جبر ما الرب ملنجر وحده لا شريك له. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسوله، حقا جبر ما الرب ملنجر وحده لا شريك له. باسمك اللهم يا غفار، يا كنم قلبي dhukkubsate yaalu, hajaan keenya guddaan ija rahmataatiin atumti nu laalu, nasrii diin alislaamin ati nu badhaasu, badii teenya guddoof xiqqootirra nuuf taru, rahmanni kee bal'aa waan hanqateen qabu, harka keenya qulla si jala ol qabne, qullaa nun deebisin rabbi yaa Allahu wahdahu la shariika lahu. Galanni keeti yaa ilaahii, nuti si farfanne, kennaa kan kee irra waa xiqqoo dubbanne, dubbii dhugaa nu dubbisuu nuti si gaafanne, hawaasa islaamaa waa gurra buufanne, nagayaaf rahmataa nabitti buufanne, aalii fi sahaabaa isaan to'anfanne, mu'mintoota hundaaf rahmata kadhanne, rakkoo keenya hundaa rabbi tasaafanne, irkoo biraan qabnu isatti irkanne, makrii shayxaanarraa isan maganfanne, isa malee hin jiru kan du'een dulloomne, nu sitti waywaanne, iyyanuuf birmadhu wahdahu la shariika lahu. Yaa hawaasa keenya kan gamanaaf gama, kan badda gammoojjii, hundi ilmaan namaa, kan isiniif kenne mootichi caalamaa nicmaa caaltuu amantii islaamaa, kan isiniif ergee caala ilmaa namaa Muhammad Lamiin ashraf almursalaa, isa rabbiin filee erge jinniif namaa, kan isaan ol qabee mootiin ardiif samaa, mirga beeyladaa fi kan ilmaan namaa, dhaamsa siniif qaba bakkuma jirtanitti ergaan koo isin haa gahu, wahdahu la shariika lahu. Dhaamsa siniif qaba bakkuma jirtanitti ergaan koo isin haa gahu, wahdahu la shariika lahu. Wanni irraa dubbachuu barbaanne, yaa ummata nabii keenya, akkuma dur baratan sana, duwwiin rabbii fa duwwiin rasuula keenya, yeroo ammaa kana nabiyyicha keenya kan rabbiin taasise addunyaa fakkeenya, isarra haa jiraatu nagaan rabbii keenya. Maqaa isaa tuqamee arrafamaa jira yaa ummata keenya. Aguma baay'ee isaa namichi jedhamu yeroo dhiheenya arrabsee ergamaa ilaahii keenya, isarra haa jiraatu abaarsi rabbii keenya. Nama nabiin tuqe balaan isa haa dhahu, wahdahu la shariika lahu. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسوله، حقا جبر ما الرب ملنجر وحده لا شريك له. Agumaa yaa agumaa, rabbiin gad haa jigsuu kan kee cumaa, konkaa qalbii duudaa kan kee badee gumaan, ajaan kan kee funnaan qabachiise hunda ilmaan namaa, arraba keetitti rabbiin haa qabsiisuu cilee jahannamaa. Kabajaa rasuulaa eessa beeyti gadheen namaa? Kuni namaa miti, bineensa fakkii namaa. سلط الله عليك كلابه وحده لا شريك له. Agumaa yaa agumaa, rabbiin gad haa jigsuu kan kee cumaa. Konkaa qalbii duudaa kan kee badee gumaan, ajaan kan kee funnaan qabachiise hunda ilmaan namaa. Arraba keetitti Rabbiin haa qabsiisu cilee jahannamaa. Kabajaa Rasuulaa eessa beeyti gadheen namaa? Kuni namaa miti, bineensa fakkii namaa. سلط الله عليك كلابه وحده لا شريك له. أهما يا أهما، ربي قد هاجكسو كان كيجما. Konkaa qalbii duudaa kan kee badee gumaan, ajaan kan kee funnaan qabachiise hunda ilmaan namaa. Arraba keetitti Rabbiin haa qabsiisu cilee jahannamaa. Kabajaa Rasuulaa eessa beeyti gadheen namaa? Kuni namaa miti, bineensa fakkii namaa. سلط الله عليك كلابه وحده لا شريك له. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسوله. Haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru، وحده لا شريك له. إن شانئك هو الأبتر jedha Rabbiin keenya. Murquun zariin cittee nama si jibbu, yaa nabiyyii keenya. Mata bita keessan haa taatu baraa lubbuun keenya. Maqaan keessan tuqamee jiraachuun barbaannu. Wallaahi yaa حبيب الله, siin bareedde jiru، وحده لا شريك له. نفديك يا رسول الله، يا شفيع الأمة. نفديك يا حبيب الله، يا نبي الرحمة. نفديك يا حبيب الله، يا قائد الأمة. نفديك يا إمام الأنبياء، يا قدواتنا. بأنفسنا وأرواحنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا وأموالنا وحياتنا، محمد رسوله وحده لا شريك له. نفديك يا رسول الله، يا شفيع الأمة. نفديك يا حبيب الله، يا نبي الرحمة. نفديك يا حبيب الله، يا قائد الأمة. نفديك يا إمام الأنبياء، يا قدواتنا. بأنفسنا وأرواحنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا وأموالنا وحياتنا، محمد رسوله وحده لا شريك له. Sadarkaa isaanii Rabbitti ol fuudhee Qur'aanaan haasawaa. زكاه في عقله فقال سبحانه: ما ضل صاحبكم وما غوى. وزكاه في صدره فقال سبحانه: وما ينطق عن الهوى. وزكاه في بصره فقال سبحانه: ما زاغ البصر وما طغى. وزكاه في فؤاده فقال سبحانه: ما كذب الفؤاد ما رأى. وزكاه في علمه فقال سبحانه: علمه شديد القوى. Rabbitti isaan faarsee ol fuudhe waa hundaanuu، وحده لا شريك له. وزكاه في صدره فقال سبحانه: ألم نشرح لك صدرك؟ وزكاه في طهره فقال سبحانه: ووضعنا عنك وزرك. وزكاه في حلمه فقال سبحانه: بالمؤمنين رؤوف رحيم. وزكاه في خلقه فقال سبحانه: وإنك لعلى خلق عظيم، وحده لا شريك له. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسوله. Haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru، وحده لا شريك له. Ergamaa addunyaan isaan badhaafame, caalama addunyaa hundatti ergame, dukkana wallaalarraa ummanni isaan baafame, dustuura caalama Qur'aanan ergame, kalaama Ilaahii waa hundaan faayame, dubbii dhugaan Rabbiin biraa gabbuufame. Rabbittu badhaase isaan nama faayee wahdahu laa shariika lahu. Laa ilaaha illallahu, laa ilaaha illallahu, Muhammadun rasuuluhu. Haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru wahdahu laa shariika lahu. Bareedumti fuula isaanii goobana fakkaata. Leenca baddaa harquu maaltutti dhihaata? Aqliif beekomsaan maaltutti fakkaata? Qondaala waraanati lolee lolchiisiisa. Gamna gameessa addunyaa afaan qabachiisa. Hafuurri foolee isaanii amna baatii tokko diina rifachiisa. Abbaa fedhe Rabbiin ifumaa milkeessa. Inni nu haa qubsiisu. Jannata isaa keessa Rabbiin keenya dureessa. Inni nu haa milkeessu wahdahu laa shariika lahu. Amanuu baattullee amantii wal bari. Gaffageessii ilaalii gadi tafakkuri. Haqa tahuu beekii isatti as gori. Rabbii kan kee guddaa isuma gabbari. Gabbaramaan dhugaa Rabbi malee hin jiru wahdahu laa shariika lahu. Amantiin Islaamaa qarooma addunyaa baraa kan ganama. Kanaaf "Islam is the complete code of life" jedhama. Isa keessatti argama akkaataan jiruuf jireenya dhala namaa. Economically, dhimma hawaasummaa. Gumaanni Islaamummaan addunyaaf gumaache lakkaawameen dhumuu wahdahu laa shariika lahu. يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. Ni beeyta waan nutti aggaamamaa jiru, kan biyya keessaa fi kan bakka hundaa jiru. Silaa wanni si jalaa dhokatu hin jiru. Akka haala aduwwiiti silaa ummanni keenya lafarran jiru. Kaayoo qaba yeroo hundaa wanni nabiin Rabbi arraffamaa jiruuf. Ni beekta yaa Ra'uufu, silaa sittin himnu wahdahu لا شريك له. يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. Ni beeyta waan nutti aggaamamaa jiru, kan biyya keessaa fi kan bakka hundaa jiru. Sila wanni si jalaa dhokatu hin jiru. Akka haala aduwwiiti sila ummanni keenya lafarran jiru. Kaayoo qaba yeroo hundaa wanni nabiin Rabbi arraffamaa jiruuf. Ni beekta yaa Ra'uufu, silaa sittin himnu wahdahu laa shariika lahu. Ammaaf asirratti hin dhaabbachuu barbaada. Yoo lubbuun jiraanne gara fuulduratti deebi'uun barbaada. Kan areeda qabuuf hin qabnes areeda. Dogoggora kootiif falasin barbaada. Hanga beekumsa isaatiin namni hunduu arreeda. Nabiyyicha keenya, nabiyyii bareeda. Nagayaaf rahmataa irrattiin arreeda. Kulli mu'mintoota cifraa babbareeda. Yaada koo salaamtan xumuruu barbaada. Assalaamu alaykum ورحمة الله وبركاته. وحده لا شريك له. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسوله. Haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru وحده لا شريك له. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسوله. Haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru وحده لا شريك له. Haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru وحده لا شريك له، وحده لا شريك له.